Yaatu walkaachisa yaa maree deesun ta'uun dinna yaa maree uumaa wal caalchisa yaa maree reessa lunkii yaa maree reessa lunkii yaa Jimman Nagaya, Ilabur Nagaya, Wallo Kamsen Nagaya, Boni Nagaya, Batasaden Nagaya, Tulan Saldan Nagaya, Oromo Nagaya, Waka Umama, Hanagan no olchi, Tenagan no bolchi, Ragora no olchi, Dogora no olchi, Waka Sabetan Gada, Waka Sadlamborana, Waka Tito Gurati, Waka Muchaguru. Waka malkaa'imte waaqa tulluumte tokkicha leemmee garaa taliila kan nagaan meechi kan nagaan meechi Oromiyaa irratti Oromoon abba haa ta'u. Ati si obboleessa koo galatoomin siin jedha. Adii walqunnamni biyya Ingiliffatti haasofnu waan ta'eef afaan biraatti haasofnu hin barbaachisu. Afaan Oromootti haasofnu gahaadha. Aadaa keenya yoo barsiisne dhiibboo, sheekoo, argee dhokachuu kana yoo barsiisne waan guddaadha. Kanaafiyyuu Oromoonni bakka jirtanitti dhaloonni keessan dhalli keessan aadaa Oromoo isinirratti cituu qabu. Maskali wakuma ayari gayole, rigayole. Amma gubanitti ayari gayole, rigayole. Adunnan kanuma ayari gayole. Kotta, baradami. Baba teke chave, baradami. Lotta fille lotta, baradami. Aman teke nave, baradami. Sako yasariti, anawami ni roga batiki.